Faawundeeshiniin Hacaaluu Hundeessaa badhaasa Hacaaluu Hundeessaa ilaalchisuun ibsa miidiyaaleef kennan. Baatiin Waxabajjii baatii itti aartistii gameessa Hacaaluu Hundeessaa itti wareegamedha. Wareegama isaa booda hojii dhalootaa dhalootatti darbu hojjechuuf ashaaraa Hacaaluu itti fufsiisuuf awwaardiin Hacaaluu haadha manaa isaa Aadde Faantuu Damissee hiriyootaa fi uummattoota Oromoon hundaa'ee jira. Amma badhaasni Hacaaluu marsaa afuraffaa ga'ee jira. Marsaa jalqabaa Hoteela Intarnaashinaal Ilillii, marsaa lammaffaa fi sadaffaan Hoteela Iskaayilaayitiitti gaggeeffamuu isaa ni yaadatama. Bara kanas badhaasni Hacaaluu waggaa waggaan gaggeeffamu Waxabajjii 22 bara 2017 Hoteela Iskaayilaayitiitti ni gaggeeffama. Guyyaa Hacaaluun itti wareegame yaadachuu fi badhaasa waggaa waggaan gaggeeffamuuf Aartist Galaanaa Gaaromsaa ibsa miidiyaaleef kennee jira. Ibsa isinii kennuuf asitti argamne badhaasa Hacaaluu Hundeessaa marsaa arfaffaadha kuni. Badhaasni kuni waggaa waggaan Waxabajjii 22 kan gaggeeffamu guyyaa Haceen itti wareegame sababeeffachuu fi kaayyoo Hacaaluu itti fufsiisuudhaaf kan faawundeeshiniin Hacaaluu bu'uureffatedha. Badhaasichi dameewwan 11 akka kennamus ibsan. Badhaasni Hacaaluu Hundeessaa dameelee 11 of jalaa qaba. Dameeleen 11 kunis albama waggaa, wallee waggaa, wallee aadaa, wallee ammayyaa, wallisaa cimaa waggaa, wallistuu cimtuu waggaa, wallisaa yookaan wallistuu cimtuu haaraa, qindeessaa cimaa waggaa, qindeessaa muuziqaa jechuudha. Viidiyoo sirba filatamaa waggaa, sinemaatoogiraafii filatamaa waggaa, kiroogiraafii cimaa yookaan cimtuu waggaati. Kana malees muuzikirii badhaasa adda ta'e hin qaba. Badhaasa umurii guutuu yookaan lifetime achievement kan jedhamu hin qaba. Badhaasichi abbootii murtii fi sagalee uummataan akka ifa ta'us eerameera. Sirboonni dorgomsiifaman kuni sirboota bitootessa 22 bara 2016 hanga bitootessa 21 2017 gidduutti bahan yoo ta'u, calalliin duraa ogeessaan calalamee abbootii seeraatiif ergama. Haalli qabxiin itti kennamu parsantii 90 ogeessota seeraatiin yookaan abbootii seeraatiin kennama. Parsantiin 10 sagalee uummataati. Badhaasa kana irratti aartistiin tokko hojii isaatiin ulaagaa barbaadamu kan guutu yoo ta'e dameewwan 11 keessatti dorgomuu danda'a jechuun walitti qabduun boordii faawundeeshinichaa fi haati manaa Hacaaluu Hundeessaa Aadde Faantuu Damissee dubbatan. Artistii tokko otoo hin taane ulaagaa isa ilaallatu hundarratti hojii qabataanaan hojii isaatu achi keessatti dorgoma. Dubbii keenya irratti gaa artistii miti kan dorgomsiisnu kan akka nu hubattan barbaadnu hojii dorgomsiisna. Hojiin bareeda ta'e ulaagaa sana abbootii seeraa bira deemee darbe taanaani hojiin isaa tulaalama malee nama isaa miti jechuudha. Muuziqaan yookiin hojiin tokko kaataagorii 11 keessatti dorgomuu danda'a. Kaataagorii adda addaa irratti jechuudha kan isa laallatu keessatti. Badhaasa Hacaaluu kan bara kanaa wanti adda isa godhu wareegama Hacaaluu ilaalchisee leenjii kiileleessummaa sagalee guyyoota 14f kennuu isaati jedhan Aadde Faantuun. Wareegamuu Hacaaluu Hundeessaa ilaalchisee kiileleessummaa sagaleetiin ijoollee galmeessinee weebsaayitii irratti guyyaa 14f leenjiin kennamaa jira. Kuni adda isa godha jechuudha. Faawundeeshinichi badhaasa Hacaaluun cinatti hojiilee gurguddaa hawaasa keessatti hojjechaa jiraachuu hoogganaan faawundeeshinii Hacaaluu Dr. Dhiinsaa Dachaasaa himaniiru. Sababa hongeetiin uummata godina Booranaa hongee bara 2022 2021tiin kan ka'e bishaan boollaa guddaa tokko qotee bishaan qulqulluu uummata sanaan qaqqabsiisuudhaaf bishaan boollaa guddaa naannoo miliyoona birrii qarshii miliyoona 30 olii hojjetee almost uummata 53,000 ol tajaajilaa jira jechuudha. Akkuma kana ammas godina lixa Wallaggaa sababii konfiliiktiitiin walitti bu'iinsa lolaan kan qeesaan irraa buqqa'aniif qorichaa fi meeshaalee adda addaa yeroo adda addaa bitee uummata sana qaqqabeera. Kan Booranaallee akkuma kana bishaaniin dabalatee sababii hongeetiin gogiinsaatiin uummata miidhame meeshaalee adda addaa bitee kenneera. Bara kana immoo akkuma beektan godina Bahaa Shawaa keessatti aanaa Fantaallee
uummata karrayyuu sababa kirkira lafaatiin warra iddoo isaanii qe'ee isaanii irraa buqqa'aniif daakuu fi zayita bitee gargaarsa godheera.